akka kootti uummanni Oromoo jaarraa tokko ol sirna Gita irratti qabsaa'aa beera. Itoophiyaa irratti garuu qabsaa'aa hin beeku. Bara baraan gaafa rakkoon dinagdee, gaafa rakkoon lolaa, rakkoon kamiyyuu gaafa ka'u lubbuu isaa kennee biyya kana ijaareera. Seenaan kun immoo seenaa kaleessaa miti. Seenaa waggaa 200 miti. 800 hoo deemte bara hunda keessatti waa'een akka seenaatti bakka barbaaddetti kaastu jiraannaan keessaa Oromoon hirmaannaa qaba. Laalibalaa ta'u, akkasuma ta'u, Mitsuu ta'u, eessaa ta'u bakka Oromoon itti hirmaatee geessa akka lammii biyyaatti hin taphatin hin jiru. Kanaaf akka kootti Oromoon sirna Gita Bittaa wajjin qabsaa'eera. Injifannoon isaa kan fagaate sababa isaas sii tarreessee hin jira. Haa ta'uuti malee Itoophiyaa ijaaruu keessatti guyyaa tokko duubatti jedhee hin beeku. Gara fuulduraas uummanni kun duubatti jedha jedhee amantaa hin qabu. Akka waliigala akka kootti Oromoon Itoophiyaadha. Itoophiyaan immoo Itoophiyaa irraan fottoqu. Oromoon dhiigaan Itoophiyaa ijaare biyya abbootiin isaa dhiigaan ijaaran jechaan hin diiguu amantaa jedhu guutuun qaban.